Nagaan siniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessaniin nagaa kootti galata waaqayyo isinis baga nagaa taatanis siniin jedha anis nagaadha gooftaaf haa galatu isinis baga nagaatti eegamtanii isaati kana yeroo kana keessan isiniin jechuun jaalladha. Wayyemma noori haadha koo noori naguma keeti maata akka fayyuma keeti nagaadha. Noori dhala koo noori akkam fayyimaadhaati har'a akkamitti dhuftee haadha koo mana kee dhiiste lakki harmee koo si yaannanuman dhufe malee waan biraafi miti rakkoon hin jiru nagaadha mitiire kottu mee dhala koo seenanillee baay'ee si yaadeen jira mee akkami jireenyi mana keetii abbaa warraa kee ijoolleen kee nagaadha miti wii dhiisi mee haadha koo gubadheera wanti hundumtuu waaqa koree nuuroon akkasitti waaqa koree dhugaa rabbii golgolaa'ee tanan dhufe ammayyuu wanti tokko na irrannaanan dhufe haadha koo si bira maa inni dhala koo maaltu si jalaa irrate xiqqoo ishii beektaa barbaree dhabee tananii waan ittiin inni ijoolleedhaaf shiroo daffisu dhabnaan si bira dhufe harmee koo intala koo silaa akkanatti nuuroo waaqa kortee jirti. Amma akkaman godharee anillee birrii xiqqoo tokko abbaan kee natti kenne takkatu jira barbareettiin daasifachuudhumaaf anillee jedhee tananii bakka dhaqiitoo ishii kanaan nu daasisiitoo gimmaasha adda fudhannaa dhageessee dhala koo ishee harmee rakkoon qabu gizee biraa abbaa warraa koo hojjetee yeroo intinii jedhee jechuudha anis immoo akkasumatti waliif laanna rakkoon qabu wal gargaarree bara baana rakkoon qabu ishiin immoo ko rakkoon qabu wal gargaarree dhala maal abbaa ishii miti hin darba barri kun otoo hin darbine abaa miti guyyaa tokko wayin immoo wanti hundumtuu ragaa jechuu danda'a amma silaa sababa dooraalaati jedhanii kinu akkasitti waaqa nutti baasanii jiru nuuroo jechuudha. Zayitiin qofa nuti meeqan bitannu amma meeqa barbaree qofa meeqan bitnu amma meeqan bitnaa jirra mee alma koo ati mee jalba'i kottu to'ati immoo waanuma ta'e qaxii kottu kaa ani buskuutiin bitadha kaarumee keessa buskuutitti birrii takkitti hin baasin buskuutidha jettee amma dhaqiitoo buna malakkaa takka jechuudha bunni malakkaa takka meeqayyuudha. Bunni malakkaa takka meeqa gurbaan irraanfadheeyyuudha. As kenni maan rakkattee miti bitee tanan dhufa bitee eegaan dhufe saaba isaa herreegna. Bilxoo keessaa nyaachuudhaaf keessaa waa bittee liqimsuudhaaf yaatillee beeka. Wayinii gudii ijoolleen na gugguban asiin birriidha achiin birriidha jettu ani kaman godhaka gidduutti na guggubdanii ati si na fixxan. Wayinii gudii. Wayne hojjuma keessan ishii amma bakka mucayyoon barbaree daasisuu dhatte yeroo ishiin dhuftee waan tokko gootee amma sitti mee buna qopheessinee namicoon koos immoo gana galtee immoo maana ishiitiifis waan tokko hojjatte ati gurbaa ka'imee wayne mucaan gurbaa siinan jedha geemii dhiisii ka'ii maal umurii malee silkiitti kennee wajjin nagu arramataa keen addaan dhoosa mucaan nana ka'e dafito ka'e hojii deemi si arguufan birrii harkatti baadhee jiraa miti lakkanoo karameellaa yoonaa bitte malee buskuutii yoonaa bitte malee hin deemu wayne arra si ajjiisa sitti si maqaa koo balleessita gurbaan nana ka'e ishii bakka buskuutii siin bita hoodhu kan buskuutii isa kana kan bunaa isa kana kan sukkaaraa isa kana immoo qimamii buna dafi biti kottu sa'aatii takkitti amma hancufni kun agoogu dafi kottu hancufni tun agoogudu silaalaarra wayinee gudii koo kanatti ijoolleen na guggubde coggaarraa kun fixxeetti wayii sinitti boqochuuf asin dhale sin immoo sirrimaa na guggubdaniittu coggaarraa godhadhe sinumatti intalatti naniyya mucaa dhiiratti naniyya maaloo ka ijoollee akkamas sin godha laata akkamoonus sin godhe ta'a wayne jaartiin tun immoo maaloo yoomuma ragaa jettee nutti taasoftii laata way good akkanatti na guggubu kinoo ijoolleen akkanatti na guggubu coggaarraa na fixan zayitiin waaqa kor wanti hundumtuu waddade mataana nyaata wayne kanamanna maali achi deeme tanani daaspooraa san ta'a malee hin taane daaspooraa ta'uu barbaade amma
Bakka achi beemee tanan anis akkuma ormaa hojjedhee tanan dooraa lalakkaa'a. Maal asitti si wajjin gubadde achi gaafan deeme immoo kanuma caala na gurgurduyyuudha. Kanuma caala na gurgurduyyuudha. Birrii erginaan jettanii armee birrii ergimee armee kana godhinaan jettanii siruma na gurgurdu na ta'afu asumaas wajjin gubachuu na wayya. Maalidhaan qaba? Achi kana biti sana biti kana godhi yoonaan jettan tirfiin marmaan qonna gurgurdu. Akkanumatti taa'uu na wayya. Waan inni waasa. Innaa hordoftootaafi kabajamtoota maatii siifanii sabskiraayizii godhaa, laayikii godhaa, sheerii godhaa, sabskiraayizii godhaa, rakkoo tokko hin qabu maatii nuu ta'a. Aamilee nutti godha nante gaaffii sin gaafanneef deebii nu ladha. Achumaan immoo zaytiin jedhina. Zayitiin waddadee, barbaree waddadee, nuuroo waddadee maal nu gashanu haada keessan nu dhaltani waan ta'eef akka barbaadan nu godhaa, akka barbaadan nu guddisuu baattan isa akkana gudee. Ta'aaree akkasin ta'uka wal gargaaraniiti maaliin walitti arbamu maali godhani ani mammaaksa badaallee hin beeku siniif amma maaka ture yaa ijoolleen nana sila kanaafiyyuu anamma dadhabaan jira amni konna dadhabaa jirti ani birritti yaas keessatti guduuffadhee tanani yeroo kona qabde bitadhee tanan afaan godhadha malee hoggaas wajjin dadhabuun qabu amma kaa ishii sana barbareetti ergee isa tokko bunatti ergee mee ammuma isaa fidanii dhufan allaalaqa silaa nuuroon Itoophiyaa samaayii bamiduruu hoonoola zayitiin kuma tokko galee barbareen meeqa galee nuuroon akkam ta'e nu jiru warri biyya keessa jiru nuti silaa nuuroo Itoophiyaa barbareen meeqa galee shaawwan meeqa galee wanti meeqa galee hin beeknu waan saayii isaan garuu achi nuuroo waddiidha maal gochuu dhuftu nuun jedhu hin galla naante sendee maali hin galla nus galleetii jechuudha galleetii eerumnee wayne gudii lammata moo haadha koo inti irraa fadhee beentala koo eerumee jechuu otoo hin taane warroota kinoo ganaa hin heerumne garroota hin deenye fanichuudhaaf malee anaafi mitime silaa kinoo amma na qixxaattanii too mataarra na kortanii teessu akkamittan lammata heeruma keerishaallah minoonosh no anchi way mawarradachi nyokko inti አንቺ ሴትዮ እንደዚህ አይባልም እሺ ሰምተሻል በስነ ስርዓት ነው አሳደኩሽ በስነ ስርዓት ይደግሽ እኔ እኮ ድሮ ማለት ነው ድሮ ማለት ቃስራ ሲሰራ ማለት ነው እኔ 5 ሳንቲም ነበረ 5 ሳንቲም አላውጣ ምን ላርግ መሰለኝ እዛን ጊዜ ማለት ነው እኔ ቤት አላገባው ስለሆነ ለማዘር ወይ ለፋዘር ነበር የምሰጠው እናንተ ግን አሁን ሴቶቹ ያሁን ማለት ነው ጫማ የለንም ትላላችሁ ጨርቅ የለንም ትላላችሁ ምን የለም ትላላችሁ እየሰራችሁ ልብስ ላይ የሰራችሁ ምን ላይ ቤተሰብ እኮ መርዳት አለባችሁ እናንተ እርዱን እንጂ እስከመቼ ነው እኛ ሰርተን እናንተ ቁጭ ብላችሁ የምትበሉት እስከመቼ 18 አመት እኮ ሞልቷችኋል እንዴ አላበዛችሁም እንዴ አበዛችሁ ቻውንማ አበዛችሁት እኔ እሱ እኮ ደክሞ ይመጣል እኔ ደክሜ እገባለሁ እናንተ በቃ እግራችሁ ስቅል አረጋችሁና ቁጭ ብላችሁ እኛን ጠብቃችሁ ትበላላችሁ ከር በሰላም ነው ኧረ ተው እናንተ ጮጋራችን አለቀን ኧረ ተው ወይኔ ጉዴ ዮሙ መሳምብራ ኤሩምና ላታ ዮሙ ኢሳምብራ ኤሩምኔቶ መነ ጎደኔቶ ኢሳ ጭቅጭቅ መሳኔ ከነ ኦባፈናቦ ማለት ማለት አመንታ lakki anumaan jenne haadha koo waan tokkoyyuu hin dubbanne waan tokkoyyuu hin jenne waan ta'eef maali har'a immoo lola loosa siin jedha siruma isaatuyyuu jaartii siruma jaartii wanbade anatu jaartiidha jaartii way gud anchi harri takkitti hin qabume maal jechuudha jaartii annaan jettuuf way armeen immoo harridhaan dulloomu seetee innaa maaliin dulloomu ree lakki haadha koo akkasumatti dulloomu malee harri namatti ba'eedha fokkoon dulloomanii jettee reentala koo jedhe mallagoota laata harme
Yaa guddis badee daa'ima bara kana guddis badee ijatti akkas natti ijatti baatte akkas natti deemte akkas ija natti babaastee dhaabbatte. Ati garuu maal taate intala koo nagaa keeti miti garuu እናንተ በኮባክ የዝም ጀዴ ለፈለፈው ገና ስንት ቶለ ኮባክ የዝም ጀዴ ለፈለፈው ገና ስንት ቶላ ስንት ቶላ